أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برنوتا كينيا هيكا قرآن آية 22 أنغا صدماتي سورة أعراف الرا اتفقنا. يقول الله تبارك وتعالى: قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Waa'ee Ibliisii fi Aadam seenaa isaanii akka jannata keessaa itti wal baasan wal waswaasanii sana dubbataa dhufne. Akkasitti gaa Ibliis waswaasee, muka kana nyaadhaa, wanni Rabbiin isin dhorkeef akka maleekaan taane akka as keessa hin turree fi hin nyaatinaa jedhe, nyaadhaa as keessa turtanii jechuudhaan waswaasee nyaatanii, wagguma isaan muka sana tuqanuu irraa dhandhamanuu uffanni isaan lamaan irraa bubuutee hammeenya hammaataa isaan lamaanii irraa jennaan, Rabbiin silaa isin hin dhorkine, sheexaanni isin lamaaniif aduwwiidha jechuu jedheen. Amma gaa achuma irratti qaala rabbanaa zalamnaa anfusana, qaala ni jedhan jarri lamaan, Rabbumatu isa quunnamsiise, Rabbumatu afaan isa kaa'e Aadamiinis jennaan, jarri lamaan qaalaa ni jedhe Rabbii, jarri lamaan, rabbanaa zalamnaa anfusana, yaa Rabbi lubbuu keenya miine, wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa, yooti araarama rahmata nu araaramuu baattee rahmata nuu godhuu baatte, lanakuunanna taane miti, min alkhaasiriin, warra hongaa irraa taane miti jedhee. Aadamii fi Hawaan gara Rabbii isaanii deebinaan, Rabbiin suuraa biraa keessatti asitti hin himne, suuraa Xahaa keessatti fataaba alayhi wa hadaa jedhe. Rabbiin toobaa irra deebi'ee wa hadaa akkasitti qajeelche. Fataaba alayhi wa hadaa. Toobaa irra deebi'ee qajeelche jechuudha. Eega gaa qajeelche, toobaa irra deebi'ee sigaa wanjala balleessaniiru, wanjalli isaanii sun waa miidhuun dhiistu. Qaala ihbixuu ba'dukum liba'din aduwwu jedheen Rabbiin. Ihbixuu bu'a, Aadamii fi Hawwaa, Ibliis. Bu'aa jedheen. Asirratti ihbixuu bu'aa warreen jedhameen kun eenyu? Aadam, Hawwaa, Ibliis. Akkasuma jawweedhallee warreen jedhe jira, jawweedha jedhanii, Allahu a'lam, eessa akka fidan hin beeku. Asirratti kan jedhamu jiru muraanni kan Rabbiin bu'aa jechuun jiru jara sadeen. Aadam, Hawwaa, Ibliis. Eegalee jara kana malee jawwee eessa akka fidan Allahu a'lam, hin jiru Qur'aanarra. Ihbixuu ba'dukum liba'din aduw, gariin keessan garii keessaniif xilaata haala ta'een haala taataniin. Amma as keessatti gariin keessan gariidhaaf xilaata akka jedhame kuni Aadamii fi Ibliis. Aadamii fi Ibliis jechuudha. Maaliif Hawwaan Aadamuma faana deemti jechuudha. Laakiin fakkeenyaaf jawwee Ibnu Kasiir tafsiira isaa keessatti dubbatee, jawwee fa'ii achirraa bu'aa ka jedhame jawwee fa'ii dubbatee jira. Laakiin Allahu alam, ragaatti hin agarre ani. Akkasitti Rabbiin bu'aa jedheen. Isiniif ta'aadha dachii keessatti mustaqar, bakka qubattan, wa mataa'un, qananiin, ilaa hiin, hanga guyyaa qaaxaroo keessaniitti. Ilaa hiin, hanga guyyaa qaaxaroo keessaniitti. Warri mufassirtoonni gaafa achirraa bu'anu kana bootaa itti bu'an hunda isaatu dubbatanii jiran, laakiin qissaan Israa'eliyyoota Oduu Israa'eliyyoota irraa dhufte malee sahiihni asirraa achi bu'anii achirraa bu'anii bu'aa dachii keessa jechuu malee bakka kanaan hin jiru. Sahiiha ta'uuf dhiisuu isaa Allahu a'lam. Kanaafuu nuti achitti bu'anii asitti bu'anii wanni nu galchi hin jiru. Laakiin samiirraa dachiitti bu'anii jiran. Samiirraa dachiitti bu'anii jiran waan ta'eef jenneetuma amannee dhiifna jechuudha. Maaliif faayidaa nuun qabu? Makkattas baa bu'anu, Itoophiyaattis haa bu'anu, Madiinattis haa bu'anu, achittis haa bu'anu, bu'aan nuti irraa argannu hin jiru. Laakiin garuu maal? Sababa Ibliis waswaasee achirraa akkas ta'anii samiirraa dachii sababa maasiyaatiif dachiitti gadi bu'an jechuu qofa itti amannee fudhachuu qofa jechuu. Sahiihni kan Qur'aanni nuu dubbate isa kana. Qaala ni jedhe Rabbiin, fiihaa tahyawna isii keessa jiraattan, wa fiihaa tamuutuuna isiidhuma keessatti duutan, wa minhaa tukhrajuun isiidhumarraa baafamtan gaafa guyyaan keessan immoo gahe. Yaa banii Aadam, yaa ilmaan Aadam jedheen Rabbiin. Qad anzalna alaykum isin irratti buufnee jirra. Alaykum jechuun ay lakum isiniif buufnee jirra. Yookaahu anzalna alaykum ay khalaqnaa lakum isiniif uumnee jirra. Libaasan uffata atikum hammaataa keessan kasattaru. Wariishaa uffata bareedinaallee isiniif goonee jirra. Uffata bareedinaallee goonee jirra. Walibaasa taqwaa walibaasu taqwaa uffata sodaa Rabbii qabu sanallee isiniif goonee jirra. Zaalika khayr uffata sodaa Rabbii qabu sanatu caalaadha. Zaalika ammoo waan isin irraa uffata godhattan uffata isiniif uumuun sun min aayaatillaah dandeettii Rabbi irraayi la'allahum yadhakkaruun akka isaan gorfamaniifi jechu. Amma asirratti Rabbiin qananii isaa gabroota isaa irratti oolu waan isaaniif godhe himatu. Sii galee? Amma libaasan kan jennu kun uffata daruuriyyaa daruuriyyaa wariisha uffata bareedinaa ka jenne kun immoo waan ziyaadaadha, waan tirfii, waan ittiin bareeduminaa sii galee yeroo keessummaa, yeroo imaltuu, yeroo maalii isa akkasii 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 kana jechuudha. Kanaafuu walibaasu taqwaa uffata taqwaa kan sodaa Rabbii qabu. Uffanni kuni kan sodaa Rabbii qabuu fi kan sodaa Rabbii hin qabnetu jira. Zaahiruma kana yoo laalle uffata sodaa Rabbii qabuu fi kan sodaa Rabbii hin qabne jechuun uffata sodaa Rabbii qaba jechuun osoo hin taane uffata tokko tokko yoo isa uffatte ka soduma Rabbii qabaattu fakkeenyaaf dawrii uffattu, jilbaaba uffattu, waan akkasii akkasii namni dawrii uffatee bakka hin taane hin dhaabbatu. Jilbaaba uffatee bakka mana farshoo hin dhaabbatu, mana zinaa hin dhaabbatu, mana baalagummaa hin dhaabbatu. Namni marata uffatee bakka hin taane hin dhaabbatu. Eegalee uffata qaqalloo kan akka jiinsii kuni bakkuma hunda si dhaabdi. Uffanni qaqalloon kan sitti mammaratu kuni dubartiis ta'e dhiiras ta'e bakka baalagummaa si dhaabdi, bakka maalii si dhaabdi. Sii galee jinsii uffatee fuuldura namaa akka hin dhaabbanne si godha. Akkasiiti jechuudha. Yaa banii Aadam, yaa ilmaan Aadam, laa yaftinannakum sheexaan, sheexaanni isin hin fatanin. Laa yaftinannakum sheexaan, sheexaanni isin hin fatanin. Akhraja abawaykum min aljanna, akka baasee jirutti abawaykum haadha min aljannati jannatarraa sababa ta'ee yanzi'u anhumaa isaan lamaan irraa ka fuudhu haala ta'e libaasama uffata isaan lamaanii liyuriyahumaa akka isaan lamaan mul'isuuf saw'aatihimaa hammaataa isaan lamaanii innahu bar sababaan akkas jennuuf kuni innahu inni huwa Sheyxaanninii fi waqabiiluhu qabiilaan isaallee amma asirratti liyuriyahumaa saw'aatihimaa hammaataa isaan lamaanii akka mul'isuuf banii Aadam awraa isaa irraa sataruutti akkaan bolola. Maaliif? Baasuu sana keessatti fujuurummaa, faasiqummaa kana hunda keessa jira. Wanni har'aa dubartii irraa uffanni hanga sarbaatti, walakkaa sarbaatti uffanni akkas godhamuuf maali? Fassuqummaadha. Sheexaanatti, maasiyaatti akka galchuuf kana hundayyuu itti bareechuu jira. Kana ammoo Rabbiin nu himee jira of dura. Sheexaanni akka abbaa keessan jannata irraa baase isaan lamaan irraa haala uffata fuudhuun isin hin mokkorin irraa eeggadhaa ka jedhuuf kana jechu. Innahu bar inni yaraakum isin arga huwa ibliisii fi wa qabiiluhu jama'aan isaa ilmaan isaaniillee min haythu laa tarawnahum bakka as isin isaan hin arginetti isaan immoo isin argan. Innaa ja'alna shayaaxiin nuti ni goone sheexaana jinnii awliyaa jaalalloo lilladiina laa yu'minuun warreen Rabbiifti hin amanne jechu. Subhaanallah. Warri Rabbitti hin amanne jaalalloo ibliisaa, jaalalloo sheexaanaati jechu. Jaalalloo ibliisaa, jaalalloon sheexaanaa warra Rabbitti hin amanne. Wa idhaa fa'aluu faaxishatan Warreen iimaanatti hin seenin kun wayta hamtuu waan faahisha akka shirkiitii fi ma'asiyaa fi bid'aa wayta hojjatan qaaluu ni jedhan wajadnaa alayhi aabaa'ana bar abbootii keenya irratti argine faqtadaynaa bihim isaanitti hidhanne wallaahu amaranaa bihaa bar Rabbitu nu ajaje bihaa isiitti waan aalihaa akkasuma shariika godhachuu kanarratti waan hojjenne kana hojjechuu kanatti Rabbitu nu ajaje jedhan. Qul jedhi yaa Nabi Fahshaa Rabbiin waan hamtuutti naman ajaju jedhiin. Mee akkamitti Rabbitu nu ajaje keeysan. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Sila yaaboo isin Rabbi irratti jettani maa laa taclamuun. Waan hin beekne Rabbi irratti jettani jedhiin. Qul jedhi yaa Nabi Muhammad amara Rabbii bilqisxa. Rabbiin kiyya bar haqatti nu ajaje. Wa aqsituu haqa dalagaa jedhee haqatti nu ajaje. Fa'axii'uu qaalii isaa godha. Wa aqiimuu wujuuhakum. Wa aqiimuu wujuuhakum. Qiblaatti garagalchaa fuula keessan cinda kulli masjid. Bakka masjidaa hundatti yeroo salaanni ga'e Wadicuuhu Rabbiin kadhadhaa mukhlisiin qulqulleessoo haala taataniin lahu Rabbiif mukhlisiina lahu ddiin mukhlisiina qulqulleessoo haala taataniin lahu Rabbiif diin kamaa bada'akum Akkuma isin jalqabetti Rabbiin gaafa duraa ta'uduun deeffamuu teessanii. Rabbiin ma'anaan akkas jechuu gaafa duraadhaa jalqaba uumaa keessatti akkuma isin uume Rabbii akkasii sana sodaadhaa waan biraa waan hin beekne irratti hin jedhina. Fariiqan hadaa jedha Rabbiin. Garii qajeelchine isinirraa duniyaa kana keessatti qajeeluminaa isaan qabsiisne wa fariiqan haqqa alayhim dalaala. Gariin immoo haqa ta'e sabati addalaalatu jal'inni sababaan jal'inni isaan irratti haqa ta'e innahum isaantu ittakhadhu shayaaxiin sheyxaanowwan jinnii adda addaa godhatan awliyaa'a jaalallo min duunillaahi rabbi gaditti wayaxsabuuna ni se'an annahum muhtaduun isaan qajeeloodha jinniin kun sheyxaanni kun qajeeloodha karaa haqaarra jiran jechuudha se'anii kanaaf jecha waan sheyxaana jinnii jaalalloo godhatanii faana deemne deemanii fi jal'inni isaan irratti haqa ta'e. Laakiin ofii isaaniitii fi Rabbiin hin jallisne lafaa ka'ee sii galee isaan haqa filatanii sheexaana jala deemnaani haqqat alayhim dalaala jal'inni isaan irratti haqa taate jechuudha. Rabbiin haqa irra nu haa kaa'u. Jaalalloo mu'mintootaa jaalalloo Rabbi nu haa taasisu.